Waltajjiin tumsaa miidiyaa Itoophiyaa fi Chaayinaa Yuunivarsiitii Finfinneetti taa'ame. Waltajjii kanarratti ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa Laggasaa Tulluu fi ministeerri bulchiinsa raadiyoo fi televezyiinii Chaayinaa Saao Zuumiin argamaniiru. Walitti dhufeenya Chaayinaa fi Itoophiyaa tumsa gama miidiyaatiin jiru gara leenjiitti ol guddisuun ogeeyyii naamusaa fi ga'umsa qaban horachuun hojjetamuu qaba jedhan. Walitti dhufeenya biyyoota lamaanii kan cimsu gama miidiyaatiin cimsuun damee miidiyaatiif haala mijataa uumuuf waliin hojjechuun barbaachisaadha jedhan. Ministeerri bulchiinsa raadiyoo fi televezyiinii Chaayinaa Saao Zuumiin gama isaaniin Itoophiyaa fi Chaayinaan biyyoota walitti dhufeenya aadaa fi seenaa kan qaban ta'uu ibsanii miidiyaan riqicha addunyaa kanaa waan ta'eef biyyi isaanii Itoophiyaa wal cimsitee kan hojjetu ta'uu himaniiru. Hojii raawwachiisaa olaanaa itti aanaan Koorporeeshinii Biroodkaastingii Itoophiyaa Zalaalam Indaashaw Koorporeeshiniin Biroodkaastingii Itoophiyaa walitti dhufeenya uummata biyyoota lamaanii cimsuuf kan hojjetu ta'uu himaniiru.